Farra Itoophiyaa. Farri Itoophiyaa faannoo Amaaraati, warra kofa dhoqqee kan luka daaraati. Malee Oromoo miti. Oromoo hin eeginaa gochaa nafxanyootaatiin, Oromoo hin qeeqinaa, Oromiyaa hin jeeqinaa. Oromoonni Islaamaa warra sheekii kabaju malee akka nafxanyaa miirri isaan hin ajaju. Oromoon Kiristaanaas warra qeesii kabaju malee akka nafxanyaa miirri isaan hin ajaju. Warra laalee xiinxalee waan fedhuu qabu fedhu, warra waliin mari'atee waan jedhuu qabu jedhu. Toophiyaa ijaaruu feenaan nuumii jara adaba. Oromoon kaleef har'as naamusa gaarii qaba. Nuuf jarri tokkoo miti dirree mul'ataa dirroo, jedhan qaroon qareeyyii Dr. Sheek Amiin Ibroo. Bakki rakkoon irraa dhuftu nu bira. Eeyyeen, eeyyen dhuga dhugaadha, dhuga dubbiin isaanii dheebuu namarraa galcha akka aannaniif bishaanii. Beekaa akkanaa kanaan eegamnee har'a geenye. Sirna Gadaan miidhagnee biyya teenyarra teenye malee nu akka jaraa sirna dhabeeyyii miti, dhagaafuu mirga eegna lubbu qabeeyyii miti. Weeraraaf manaa baanee daangaa namaan siiksinu, nuti dhiiga re'eetu karaa maleen jiiksinu. Toophiyaa ijaaruu feenaan nuumii jara adaba, Oromoon kaleef har'as naamusa gaarii qaba. Nuuf jarri tokkoo miti dirree mul'ataa dirroo, jedhan qaroon qareeyyii Dr. Sheek Amiin Ibroo. Harkaa fayyaa naaf ta'a, dhaamsa kiyya share godhaa, Araat Kiiloon naaf ga'a. Hundumtuu fayyaa ta'a. Furmaata. Furmaanni jiru kana, Oromoo lafaa ka'aa, hooggantoonni Oromoo dhaabbadhaa wal dhagahaa, goobanoota buqqisaa of keessaa lafaan dhahaa, gad taa'aa mari'adhaa sabaa furmaata ta'aa. Isin dhiiga waliiti hiddi keessan tokkicha, Oromoo wal dhagahaa wal dhagahuun qoricha. Yoo isin wal dhageettan shirri diinaa ni kufa, gaafa kana Oromoo furmaanni cimaan dhufa, qabsaa'uun itti fufa. Addi koo kallacha, Addi koo kallacha, keessi koo bakkalcha, irri koo dhaddacha. Fuulli koo aariidha, keessi koo gaariidha. Kan keessa koo beeku laalee na hubata, kan keessa koo hin beekne argaa koo dubbata. Keessaaf irri kan koo hin fedhu dibata.